Ani yeroo kanatti jaalalli sirraa nan qabne jechuudhaan. Tokko zaambiila keessatti hafeera, tokkichi sun akkamii hafuu danda'a zaambiila keessatti? Ji'a bitame. Ha? Ji'atu bitame. Shan. Babak bet, bag bag babak bet, bag bag. Kan waan ta'eef hafuu danda'a. Babak beekti bakka. Yakkitti hambifatte awwala gara biraa kee. Waan inni qullaa ta'eef. Mee awwaala irratti maqaa kennuufi. Maqaan kiyya Isa jedhama. Abdurrazaaq Sheekoo jedhama. San jedhaan jedhan. Abubakar Hasani. Ubaydii Muhammad Kadir jedhama. Jaafar jedhama. Majid jedhama. Turee jedhama. Turee jedhama. Tole daftaru, gaafii si gaafadhuuf qophii ta'uu keetiif galatoom jecha. Gaafiin an si gaafadhu awwaala irratti akkana jedha. Burtukaana shantu zaambiila keessa jira. Shanuu nama tokko tokko qoonneera. Nama shananiifu. Nama shananiifuu. Akkamitti hafe zaambiila keessatti? Waan inni qullaa ta'eef. Nama shanii qoodanii uumuu lafa. Yommuu nafne tokko hafee jira. Zaambiila keessa jira. Kamtu qullaa ta'e? Zambeelli baaduu. Gaafiin lammataa akkana jetti. Gaafii Amaariffaati. Babag beet baggabba. Gizee sadii naa jette. Babag beet baggabba. Gizee sadii jette. Daddaftee jette ishii. Mee jedhe gamsi. Babag beet baggabba. Babbeekeet. Jedhi gaa. Babag beet baggabba. Babag beet baggabba. No. Irra deebi jedhi. Yaali yaali. Babbeekeet. Tole, gaafii sadaffaan ammootu akkanatti. Durba takka yookaan shamara takka si dhufteetiin sa'aatii kanatti yeroo illee siin kennitu, si jaaladhaa, deebii amma sirraa barbaadaa siin jette, maal jettee deebistaaf? Ani moo? Ani si jaalladha. Wayitama sanitti ittillee yaaddu. Egaa duuba hin jaalattama, akkam goota yeroo biraatti? Duuba gisee saniif taruu barbaada malee. Gisee biraa kiyyatti yaadadha. Wayita sanii si jaaladhattee ni ofirraa ooftaa jechaadha. Zaambiila tokko keessa burtukaana shantu jira. Burtukaana shanan kana nama shaniif tokko tokko kennine, tokko zaambiila keessatti hafe, akkamitti hafuu danda'e? Kan waan ta'eef hafuu danda'a. Waan ta'eef shananuu kenninee jirra, nama tokko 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 kennineefii jirra, namaa baasne keessaa. Garuu tokko zaambiila keessatti hafeera, akkamitti zaambiila keessatti hafuu danda'e? No. Kan keessaa moo? Gisee sadii naan jette, daftee daftee jecha. Babag beet baggabbaa, babag beet baggabbaa jettee naan jette. Babak bet, bag bag babak bet, bag bag. Sadi jenne. Irra deebi, irra deebi. Sadi naa. Bag bet, bag gabba. Babak bet, bag gabba. Babak bet, bag gabba. Jagna, sadii miti, dafiiti jedhama immoo, akkasumatti isuma san daftee daftee. Babak bet, bag gabba. Babak bet, bag gabba. Babak bet, bag gabba. Durba takka yookaan shamara takka sa'aatii kanatti ati siin beektu dhufteetiniin si jaaladhaa siin jette, maal jettee ni deebisaa? Si jaaladha isiin jette moo? Ammaaf deem jedhee ari'e ofirra. Isinuu si jaaladha siin jettee sitti dhufte. Akkamitti ammootu deemii jettaa? Itti deemi jedhamu. Bakka akkasuma ofirraa ari'e, hin barbaadu, deem jedheen. Zambiila tokko keessa burtukaana shantu jira. Burtukaana shananuu nama tokko tokkoof qoonnee jirra. Tokko zambiila keessatti hafe, akkamii hafuu danda'e? Burtukaana shantu jira. Burtukaana shanan kana zambiila keessa jira. Shanan kana nama shaniif qoonneerra. Shaniif qoonne. Tokko zambiila keessatti Zambiila keessatti hafe. Ka zambiilaa santu namticha zambiilaatti fudhateetu. Babag beet baggabba. Gizee sadii jette. Babag beet baggabba. Gizee sadii naa jette. Ba ba Jedhi. Bag bag. Babag beet baggabba. Bagbeek bagagba. Gizee sadii jedhi, gaara deddeebii jedhi. Jedhi gaa. Bag. Dandeenye. Bagab bagagba. Bagbeek bagagba. Babag beet baggabba. Bagbagbeek bagbag. Zambiila tokko keessa burtukaana shantu jira. Burtukaana shananuu nama tokko tokkoof qoonnee, tokko hafe, akkamitti hafuu danda'e? Tokkichi Nama meeqa qoddan? Nama shaniif qoodameera. Nama shanii qoodame? Zambiila keessa jira. Zambiila keessa kan jiru shan. Si yaa galu addaan ishii. Zambiila keessa shanan jiru sunu tokko tokko qoodamanii jira. Tokko tokko qoodaman. Garuu tokko hafee jira. Akkamitti hafuu danda'e? Yoo tirfii ta'e malee afaan beela keessatti hafe. Yaa akkamitti hafuu danda'a? Afaan beela keessatti dhokatee hafe. Hafinnaa miti kaa. Dhokatee hafe. Tole durbi takka jecha har'uma si dhuftee qara wal argaan beeytanii si jaaladhaa siin jetti yeroo sanitti yeroo itti yaaddu maali hin argattu maal jettee ni deebistaaf? Haala dhugaan fakkaatu na shoomite. Dhugaan fakkaatu na shoomite. Isiin jetteerti na shoofaan jiru as jaaladhee jira bakka deebillee amma sirraa barbaada siin jiraata. Kam godha? Si jaaladha. Si jaaladhattaani kama sobaa sobdecha. Akka azaa godhamti. Babak beet babak gabba. Baggabba. Gizee sadii naa jettan daftanii wal. Babak beet gab. Bakka. Babak beet baggabba. Zaambiila tokko keessa burtukaana shantu jira. Burtukaana shananu nama tokko tokko qoonneera nama shaniif qoonneera tokko tokko. Tokko zaambiila keessatti hafee jira. Akkamitti hafuu danda'e? Burtukaanummaan zambiila keessatti hafe namni nama shanii burtukaan illee burtukaana shan hafuun Tokko hafuu danda'ee jira. akkamii hafuun danda'u Zaambiila keessa jira beek immoo. zambiila keessatti Zaambiila keessa jira. Babak beet baggabba babak beet baggabba ta'e jette daftee gizee sadi daftee wal daftee. Afaan kunillee kennaa miti garuu yaalla. Yaalii godhuun Badoo qabu. ciqu jechuudha. Babak beet baggabba babak beet baggabba. Sadii. Yeroo sadii. Dafii. Babak beet baggabba babak beet baggabba babak beet baggabba. Durba yookaan shamara takka dhufteetini yeroo sirraan eeydu. Yeroo sirraan eeydu kanaafuu dhufteetiniin si jaaladhaa siin jetti maal jettee deebistaaf? Yeroo sanitti. Ani immoo si jaaladheedhaan anillee. Takkama isiin si dhufte sanii si jaaladhaa jettaan. Haye ammaa fi garuu ofirraa geggeessuuf si jaaladheedhaani eegas waan jedhu. Haa ofirraa geggeessuuf qofa si jaaladhaa isiin dhugaadhaan si jiraatu. Ani immoo takkaan waan si jaalachuu qabu. Si jaaladhattaani? Yeroo sanii si jaaladheedhaan. Yeroo sanii si jaaladhattaan garuu jaalatte eegas. Eegas hin jaaladha. Zaambiila tokko keessa burtukaana shantu jira. Burtukaana shanan kana nama tokko tokko qoodanii hundaayyuu tokko zaambiila keessatti hafe. Akkamitti hafuu danda'e? Akkitti hafe moo? Akkitti hafe tokko ofii hammifatte. Akkamitti hambifachuu danda'e? Ofii akkitti hammifatte awwala biraati. No, shantu jira zaambiila keessa. Shanan zaambiila keessa jiru sun tokko tokko qoonneerra shaniifu. Tokko garuu zaambiila keessatti hafeera. Ka shanaffaa sun akkamitti hafuu danda'e? Hin dagatame. Amaariffaan naa jette. Jecha maali? Jecha ani siin akka hin jedhu jettan oli. Babak beet baggabba gizee sadii naa jette walirra qabdee. Babak beet baggabba babak beet baggabba gizee sadii daftee naa jette. Bagag beet baggabba. Bagag beet baggabba. Got. Yaal durbi takka yookaan shamarri takka. Sa'aatii bakka jirtu kana si dhuftee si jaaladhaa siin jetti. Yeroo siin kennitu gaafii kiyyaaf deebii amma barbaadaa siin jetti. Maal jettee ni deebisa? Durbi takka yookaan shamarri takka. Iddoo ati jirtu si dhufti. Deebii yeroo biraatiif sin barbaadu amma barbaada. Kanaafuu si jaaladhaa siin jetti maal jettee deebista? Deebii yeroo biraatiif sin barbaadu. Eeggachuu hin dandeettu. Amma barbaada naan jette. Egaa yeroo biraatiif siin nan barbaadin ani. Si jaalachuu sitti himteerti deebii akka amma deebisuuf barbaaddi. Itti yaaduu keenya jechuudha. Yeroo isaaniitti jechuudha. Ishiin na jaalatteetiin hin jirti. Namni tokko immoo nama tokko akkanumaan osoo hin jaalatin jechi namni tokko osoo hin jaalatin deebii waan sanii yoo ka kennu taate boodarra ofii kiyyaa waan miidhamaa ta'uuf yeroo sanitti deebii nan qabuuf ani yeroo kanatti jaalalli sirraa nan qabne jechuudhaan taate. Sin jaaladhu jechuun deebistaaf jecha. Na jaalalleeffachuudhaaf yoo kan taatu taate akka hin jaalalleeffanne ni hima. Na jaalachuudhaaf yoo kan taatu taate anis akka nama tokkotti isin hin jaaladhaan. Okay, burtukaana shantu zaambeela keessa jira. Burtukaana shanan kana keessa burtukaanni tokko tokko kenname. Burtukaanni hundaafuu burtukaanni tokko tokko kenname. Tokko zaambiila keessatti hafe. Zambeela fudhata. Haadha zambeela fudhata. Haadha zaambeelatu fudhata. Babak beet baggabba. Baga beet. Jechuun danda'u. Yaali hin jedhamu. Bagabba. Si haa galu. Babak beet baggabba. Gizee sadii naa jette. Bagabbeet bagabba. Bagabbeet bagabba. Shamarri takka yookaan durbi takka yeroo siin kennitu si bira dhuftee si jaaladhaa deebii kana immoo amma naa deebisuu akka naa deebistu sirra barbaadaa siin jetti yeroo siin kennitu so isii wayita akkas siin jette san maal jettee ni deebistaa? Bakka si jaaladheet. Yeroo sanii si ta'e yeroo kaan illee jaaladha. Yeroo sanii si jaaladheet kan. Maaliif? Isiin dhugaa seetii si wannaan jettu kaa sitti fakkaata. Waan siin galii jecha waan kana addaan bafachuuf bakka as jaaladha hamilee hiisan dhawuu dhabuudhaaf jecha. Yoo waan biraa si fiddee, fakkeenyaaf si jaaladha si jette, akkoota wantoota namoonni wal jaalatan raawwachuu qaban amma na waliin raawwadhu si jetti. Ittiin deemtu. Ittiin deemtu. Si jaaladhattee jirta, akkam godhu? Bakka as jaaladhee jetteen ittiin deemtu garuu. Zaambiila tokko keessa burtukaana shantu jira. Zambiila tokko keessa. Burtukaana shantu jira. Shananuu nama tokko tokko, nama shaniif jecha tokko tokko qoonne, tokko zaambiila keessatti hafe, akkamitti hafuu danda'e? Nama tokko tokko qootanii. Tokko zaambiila keessatti hafeera, tokkichi sun akkamii hafuu danda'e zaambiila keessatti? Jaa bitan. Eh? Jaatu bitame. Shantu bitame jenneerra awwal. Zaambiila keessa kan jiru shan. Akkamitti hafuu danda'e tokko? Hafee jira. Shananii fi eega qoonne booda. Tokko addaan murtanii. Eesh. Daftee daftee jetta akka hin jedhutti. በበግ ቤት በግ ገባ፣ በበግ ቤት በግ ገባ jettee ጊዜ sadii naa jettu. ጊዜ 3. በበግ ቤት Beera deebi, irra naa deebi. በበግ ቤት በግ ገባ፣ በበግ ቤት በግ ገባ። በበግ ቤት በግ Mokkori yaali. በበግ irra naa deebi, irra naa deebi. በበግ ቤት በግ ገባ። በበግ ቤት በግ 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 ገባ። Eeshi, turtiin waliin gooteef galatooma. Ayyee, sun galatooma. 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 Ayyee, isinillee galatooma. Tole, ishii galatooma. Galatooma. Isin galatooma. Ishii galatooma. Galatooma. Chaanaala kana subscribe, share, like gochuu akkasumas hin dagatinaa jechuudha. Kanaafuu maaliif like gootan, bu'aan isaa nama bira baay'ee akka ga'uudhaa fi subscribe illee akkasuma guddina keenyaaf kan nu jajjabeessu waan ta'eef, kanaaf like, subscribe, share gochuu hin dagatinaa isiniin jechuu barbaada. Kanaaf nu jajjabeessaa, akka qophii isiniif qopheesse kanatti bohaartan ammootu abdii guddaa qaba, galatooma.